Bakka an jaalalleen qabaa sin fuudhu gaa ifajjeesi malee. Wallaahi jii caalaa edanaan ifajjeesee si garsiisa. Dhageeffadhaa nama 1000 jira. Caalaa sima keessaa dhufe jechi kun. Duba gaa an ammaan tana gaa ani ani an ammaa warra biyya Arabaa kanan fuudhu ani faranjii warra biyya faranjii qofan fuudhu deema diyaasporaa malee hin fuudhu. Diyaaspooraadhaan bar jaalalti dhugaa yoo jiraattee namni biyya keessa jiru sammaan tana diyaaspooramaa caalaa taa'e horiidhaan nama madaalinii jaalalaan nama madaalinii eetinaan siin jee. Ammaan tana dhaga'i maal natti hiiqifattaa miti akkanumatti jaalalti lafa teessi hin boo'ini obsi obsi jaalalti mala gooytaa tiyyanii xilaa kana ofirra qabe akka aduun sitti hin baane. Sabni kan keessa baqami. Moroonoo. Morono morono qayyarattee mi? Si arkee har'aan tana wallaahi qayyaradhe. Sababa hangeetiin. Rabbi qaba. Amma Akka duba amma akkam beekta? Ati yoo ati baara seente si jalaan seena yoo ati ibidda seente si jalaan seena. Akkam feete mee amma akkam akkas hin jiru feete caalaan maal isaan hin jiru feete? Si jaaladha gaaffii tiyya akkanaa deebiftuun fedha caalaa piliis wallaahi nama meeqattiin keessaan dhaqee himadhee an miidhuuma kanarraa si ilaalaa ooluu dadhabeetiin Qabeenya biraa kana ba'e. wanti achiin qililuu qililuu godhaa jirtuuf tanaafi. Heeqa wallaahi bar guyya meeqa sirra dawwal osumaan taa'u jiruu faan sirra amma anaa as jalaa deemtee sirra dawwaluu kaatee na wal galchite. Numaan beekee bara aniin kun bar maleekaadha bara. Zamana kana qaliluu qaliluu numa goota anillee beereetuma wallaahi beekaatuma lama laa qaliluu qaliluu na jaa. Bilbilli kun akkuma tasaa fa'aa qaliluu jaa. Ellaasi harkaas qabanii. Bara annaa galee jira bara oggaati naan jettu maali Zuleeyka maaltu si qabee sagaluma naa qabi gizeeti naan jettu bakka caalaan kun akkamii hedduu bakka itti yaadullee dadhabee rafuullee dadhabee mataan kun hundi na zooraa jira jechuudha. Nama meeqa akka isaan dhaqee dhaqa itti hima caalaa kana biraankii akkuma bakka dhala ammaan duraa yookiin biraankii yookiin waan laaftutti ilaaluuf deema. Waan kana itti himaa garuu osoo inni na dhageenye waayif godhurra erga inni na dhage woo waayif godhallee Waayif godha gisee itti fajjeessu barbaadde moo? si dhabee jiraachuu waan hin barbaanneef. Maal isin jaalladha isin jedhe? Siin jaaladha naan jechuu baattuu jaalalti falgooyitaatii miire. Duba yoo na jaaladhe dirqama fajjeessuudha dhiirti biraan jirtu. Dhiira biraan fadhu bakka. Dhiira biraan Dhageetiin fudhu. Maali manaa maal hojii rafee? Manaa maannoo itti hin rafne bakka asuma argachuun fadha. Way. Duba yoon jaalallee biraa jaaladhe. Beekami. Caalaa waan guddaan anaa fi si harkachuudha. Waa'ee jaartii waan na galchu hin qabu. Shanaffaallee taate jechuudha. Ee, ja'affaa humaa hin taane. Tanumaaf saba Oromoo kana keessa saba qora saba Oromoo keessa seerri kasiin ayyamu kaa. Eegachi galtee atiis bakka wayii fuute amma dura. Akkam fuute eegzeettu fuudhe ani ta fuudhe haa. Hin fuune talafa qopheessitee mii tana izaabaa jirtu tun. Talafa qopheessitee mii ta ganaa fuudhuu deemtu jechuudha. Cinaan tokko warra nikaa kiyya qabu haa. Nuti ni beektaa egaa maroo nuuf gallee wal jibbaan wal jibbuun hin jirtu wal loluun hin jirtu. Achitti irra nu wayyaadhaa nagaa wajji jiraanna. Duba morono san keessatti dhiirti takka dhalaa takka ofuuti seera morono bartee mee? Dhalaa takka qofa musliimumaa mi amantiin teenyee fi achi keessatti illee Amantiin musliima amantii wanti qayyaru hin jiru. bakka afur shariyaan. Seera akka moronotti seera haariyaa jira achitti namni tokko dubartii takka qofa fuudha malee lama yoo takkitti tana mana biillaa waan garaagaraa qabaattee tujjaara taate achitti kaifuufuyyuu kophee waan bitadhuun anama kophee waan bitadhuun hin qabu. Amantaa biyyaa si yaachisin. Amma amma nama afur fuudhee eessa geessan kontiraatan ittiin ergamu akkamitti godha? An kara kiyya masruufaa siin gaafadhu waan takka siin gaafadhu. Qabdaa mana biilaa qabdaa? Nin qabee. Ammaan lafa biteetiin jira. Bakka mana lafaa miti lafa dantaan qabu ani mana biillaa san gurgurii fidi maallaqa kanarra akkaawunti kiyyatti ergi. Ani dhuguma ammaan tanaan si erga an jabatti hin jiru. Akkaanti teettee irratti ergamoo irra ijaarra qoy dura walii haa gallu. Irratti hin jaarru wanti irra jaarru tokko hin jirtu maqaa keetiin bittee irratti hin jaarru gurgurteeti narratti ergite akkaawunti kiyyarra birrii. Okay gurgureetiin sirratti ergani kana godhatta dura. Ee ni kaasaniin booda gisee birrii birrii meeqa ni bite? Ati 700,000 ni bitte. Manni miillaadhaa 700,000 eessa jira? Turteen bite lafatti ni beektaan 500,000 hin bite gaafa sanii amata 3 dura. Amma qaalee gaati 1,000,000 ni dhaqa jaallee yoo tana giseen gaafadhu. Kijiba moo lafa lafa himu jirta ree? Ee lafaan baana ree. Mana biillaatti barbaadaa miti mana biillaa qabdu gaa? Biillaa namaa irra ijaararee ati amma sanumaa gurgurachaa jirtaami. Ee kasanumaa gurgurii fidiree maallaqa maallaqa barbaada malee ani hin barbaadu lafa. Yalla edana ni kaana hidhi maallaqa sirratti hin dabarsa. Edana ni kaa ati akkanumatti ni kaa lafaa ka'ee si hidha ani baay'uu hattu. Akkamittiin sirratti ergaree anillee akkamittiin amanee maallaqa sirratti dabarsa caalaa. Dantaanee dhiira siin na jaalachuu jira misi na jaalachuu jira yoo fedhii siree maaltu naan ga'e. Yoon eelaa diddiyoo. Ifin ajjeese jechuutu hin jirtu. Yoon eelaa diddiyoo. Akkamitti itti daree maallaqa yoo maallaqa guddaa taate maallaqa kan keenya nyaatee akkamitti si dhiisa guyyaa tokko illee hojii raftee nama yoo barbaadde naan adda baata malee. Itti ragaa ta'a Oromoo bakka nama maallaqa garba booda keessaan naa erga akkaawuntiiti maallaqa miti lubbuun tiyyaa osoo ergaa taate jechuudha siif fide. Akkaawunti amman si erga mee misenjerri kee turi. Akkaawunti amman si erga ergi maallaqa lafa gurguri saniin booda Sokkee saniin booda siin fuudhaa jechuun kirikiriin kan jirre hin baane. Bakka. Yoo san hin ta'in akkanumatti lafaa keessi fuudha. Ati geen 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 ma ma yaani dalaguma dalagde malee harkaan waan baballeessita. Nuti rakaatti. Attummaa kan qabdi. Waliigallee miira. Harka waliin balleessaa. Itti ragaa ta'a Oromoo. Booda ammaas asirra dhufee caalaa maallaqa san nyaateeti natti garagalee jee akkaan asirraa isinitti hin boonye itti ragaa ta'a ammaan tana rikardi godhaa Harkaan sagalee. waan baballeessitaa miti harkaan waan fufuuta. No an harkaan wallaahi waan takka hin fuudhu laa waan ati nakka nite malee akkana wanni reenu bira taa'aa oolte hin fuudhu caalaa. Waan akka hannaan beektu Muuxannoo annaa san hin qabu ani. jalaanoo deemuu ni beekta. Wallahi waan takka an si harkadhee jalaan deema khayr inshallah. Tana dura hoo deemaa turte moo deemaan turre? Takkaa deemee hin beeku ani. Okay. Kabajamtuudha jechuudha. Eh, salaata nan salaata shari'alleen hin beeku. Salaata ni salaattee salaata akka salaattu ni beeka. Mujrim. Okay. Okay salaata ni salaattaa. Hin deemtu. Sani achiin booda hoo gizeen si fuudhe saniin booda eessa galuu barbaadde? An bikkuma ati itti na galchite ittiin gala. Bakka bakka bikkuma itti na galchite Eh, angaara guutuutti si galchere. Yoo feete laal muka walitti naa qabi ooyiruu teessan keessa keessa jiraadhu naan ji sharaa gubbaa bal'ifadhee rooba duraa keessa jiraadha. Lafa waan hin qabu gurguree sirratti ergee. Dandeessa maali ayida bishingaarra? Ii? Caalaa kan si jaaladheef kan waan akkanaatiif miti. Waan akkanaatiif miti maal? Na aan amma gaa sababni si fuudhee deemuuf si jaaladhee osoo hin taane akka ati bira jibni lubbuu tante baraaruuf si fuudhaa jira waan ta'eef. Duuba dirqama jaldeessa galgala ni dhufta gaa guyyaa jaldeessanii ni gara koon qabu galgala. Galgala ni galgala ni dhufa guyyaa gaara faa baatee citaa faa duudetti haamtee horii faa gataamtaa oolte gaara gaara faa dheeytee ooyiruu naamtu ooyiruu ni gurguratta. Galgaluma dhufnaan rakkoon qabu bakka. An si fadha Galgala waan irraa maaliif hin dhufatti moo jaartii afuriin qaba waan ta'eef baatii keessaa gisee takka lama dhufa. Garuu silaa na qofa taate andas na jaa akkasii si hojii yoo jiraadhe illee rakkoo hin qabu. Hin jiru kan si hojii jiraachuun duba namaa shantu si dura jiru sitti himee miti. Ammayyuu kana carraa kana kan si kan jiru akka fana jeebilee lubbuu tante akka fina laa kana qofaan si godhutu jira malee barre akkasii barre. Beeytee mi akkasitti? Beekeetiin jira garuu carraa kana naa kennuu keetiif illee hedduu galatoo. Galata irraa hafi kasanirraa hafe maallaqa amma lafas waan qabdu gurgurii birrii miilee tokko Edenaa edenaan godha akka isaan gurguran akkaantii naa ergi keessaan amma booda xiqqoo. Tole bakka na akkaawunti ammas erga. Waan dhaammattu qabda? Nama Oromoo dubbii Oromoo kun nama 600,000 jiru Fooloo waan godhaa jedheen. Maal jette? Fooloo godhaa jedheen uummata kanaan. Ani fooloo godhaa namaan jechuun hin beeku. Fooloo na godhaa jiin ifumaa warris godhuu barbaade asi godhu malee ani nama bar fooloo godhaa jechuun wanna akka waan sheemii takkatti ilaala bara sheemiin nama qabu tokko. Wallaahi lazim hedduu yaa shakkirinyaal bakka. Fooloo na godhaa gaa'is hundi keessan waan caalaan jees dhageessanii jirtanii asumaan ragaa naa ta'a. Ani ma waan hin qabu irratti hin dabarsuu deema. Ok, jaartii biyya ta lammaffaatiin galchaa ati amma deemnarra. Deemnarra. Akka hin duuneef carraa si kanne maallaqa waan qabdu guutuu gurguree akkaawuntii irratti ergi. Okkee. Maallaqa waan qabdu guutuu gurgurteeti akkaawuntii irratti ergita. Achi immoo ta'uu walii gallaa jechuudha. Yaas! Namni viidiyoo banachuu dandeessan, namni deefarannatti haasa'uu dandeessan, wata daddafaa. Daddafi! Namni haasaa beeknetti allaala. Viidiyoo banattanii. Haa? Yes! Eenyusa hayyuu fekkes. Okay, hayyuu fekkes. Nayi! Bara lakkoofsa tokko tokkotti ka fooloo mana godhin ika kaa'ama. Ka mana fooloo godhin lakkoofsa tokko tokko ta'a. Mi'a mana nukumaa 500 kun guutuu fooloo narraa hafteerta. Bakka achi gubbaa bakka membera manaa kana bira mallattoo iddoo diimtuu san achirraa balleessitee jalqabu. Balleessitee osoo achirraa mallattoo iddoo hin balleessin lakkoofsa tokko barreeffate. Gattu keessin galchee yoo jedhee edoo na fidaa jechuudha. Fooloo sirraan kaafne jedha. Donqooro. Jalqaba achirraa waa fooloo san kaasaa. Gisee lakkoofsa tokko barreeffattan akkam isin galchuu danda'a namni. Lakkoofsa tokkotu godhamee.